Ilaa na dhaggeeffadhu. Yeroo fudhadhu na dhaggeeffadhu. Si yaadeera. Beeka akka si yaadu narraa fokkisu. Sababni isaas hundi isaayyuu badii koodha. Garuu miidhamnaan si dhabuun argee qahanni na dagachiise. Beeka akka haasaan ammaa isa kun sirrii hin taane. Dhugaa yoon dubbadhes akka inni narraa fokkisu. Garuu waan keessa koo yeroo yoon sitti himuu yaale sin jaalladha. Kanaan dura sirnaan siin jechaan turre. Godhee sitti hin agarsiifne. Garuu yeroosis ammas sin jaalladha. Dogongoraan hojjedheefis dhiifama. Gatii badii kootii kana onneen koo kaffalaa jirti. Waanan jechuu barbaadu akka nama badii tokkotti nan dagatiin. Haasaa koottis xiyyeeffannoo kennuu hin dhiisin. Ansi dhabuma kooniyyuu adabameera. Atis itti dabaltee nan adabiin. Ergaa haasofnes tureera. Bilbila koos kaasuu hin dhiisin. Carraa biroo naaf kenni. Nama ati barbaaddu siifan ta'a. Na yaali.